Addunyaan taate nu hin jirru kinoo taate moo osoo nu jirru kana taate moo nu hin jirru. Maal walii hirreeme osoo jirru of gubaa qabnaa eessa kaa jirru keessummaadha dhiyyoodha dabruun maal keenyee laata kan kee dabarru maal hojjenne mee waan tolu garuu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبريان إسلاما كليسا غا برنوتا ونلا جلقبنة تره بولتين غمچو أكمن ترو دندس كنجرو mata duree 40 kan of keessaa qabu jennee turre. Mata duree 40 san keessaa kan duraati barannee sunis rabbi sodaadhaa, silaa gidduu keessaniif gidduu rabbi jiru jabeessaadha. Gaafa san nama birattillee jaartii birattillee jaarsa birattillee qabuula yookiin gammachuu qeebalamummaa argattuu jennee dubbannee turre. Har'a immoo akka haaraatti wal fuudhaa jaa ergaan ka lammaffaa. Ka sadeessaa immoo akka ijoolleetti agartee taa'amula ijoolleedhaa wajjiniin ta'amalaa yookiin immoo jiruu ijoolleedhaa wajjin jiraadhaa jetti ka sadeessaa jechuudha. Qaa'idaan har'a laallu ka lammaffaatii fi ka sadeessaa waa'ee bultii gammachuu yookiin nuuroo gammachuudhaa waan jedhamu ilaalchise. Okay, barnoonni keenya har'a obboleeyyan islaamaa laa tata'ajjabu min maali suni tazawwajaa min jadiid akka haaraatti wal fuudhaa akka haaraatti wal fuudhaa isiniin jennaan wal hiikaa wal fuudhaa jechuu akka seetanii hirrifanne. نعم تزوجها من جديد. إيه أكهارات والفودا أكهارات والفودا أكهارات والفودا جتون لتبتعد عن بعضكما شيئا من الوقت أسبوعا مثلا تكوتكو للرافقات داتي يكون بينكم كلام العادي يعني هاسار معادي هاسا أغرتي وان براتشين وجن هاسا وادا ولدلنا جتشومي توقوكس جنو حتى تتحرك المحبة الداخلية. جلال لكم قاعدان سا بدو مالي هنگي سادا تكو تكو أغرتي بدو بكي سا تكو تكو ودي جتشو عادي تها جتشو عادي تها أكني عادي سرنتانه هارم سوداف hanga gartee jaalalli keessa jiru kan guyyaan hedduun turuudha wajjiniin xiqqoo akka qarbamu jedhe suni hanga socho'u tokko. ثم تكون بعد ذلك ملكا اغسني مهر والجن جداتي غرتي هرغا اكس جداتي ياد اددا ولتبسا غيان غمچو غدا هديه اددا ولي قبيسا داتي اغسني يو اكونوري فول فروت غرتي هدايا اددا غاوان غرتي قلبي نما دتنا بوتوار اددا قبيساتي akkuma ganaa bifa gammachuuti waan darbee waan illee walitti mufatte yoo jiraatte dileet wal keessaa godhaati. Hatta yoo nama guddaallee taate rakkoo qabu maa fi mushkila kolfaa taphaa jaarsaaf jaartii jaalalli bifa saniin agartee akka haaraatti jijjiiramuu danda'a. Alf alf mabruuk lil ariis walaa tansaw sunan alwaarida fi lhadiis. Sadeysoo tacaamula maca bacdikumaa kilan kullan jechuudha kal-atfaali warrijaal hundi keessanuu akkuma gartee ijoolleetti wajjiniin ta'amula taha. Maal jechuudha san jechuun ati si abbaa manaa ani abbaa manaati jettee koora sanirraa jaarteen keetii bu'ii gaani dhiira nama guddaadha jettee sochii ol of hin tuulinii jechaadha. Ishiinis faltakun kal-atfaali akka ijoollee haa taatu maal keessatti sun dibiddibii keessatti tapha keessatti waan adda addaa keessatti agartee agaa kana walolanis lola agartee loluma coorama jallisanii maaluma jedhanii asumaa wal tuqanii wal araarfachuu jechuudha. إذا غضبت زوجتك يوما عليك مثلا جارتين كان كيوستي آرتي bifa kamiin bifi agartee itti qanyiste barnaan wajjin jiraatu ciriririi wajjin jechuun dhiisu warafa'ata sawtahaa agartee warafa'ata sawtahaa ishii sagalee kaaftee ishiinis immoo qanyifte kabalteet mana isinitti ka'an jeeniiti فانظر إليها وقل لها تصدقيني إنك راعية وأنت زعلانة برشي سلا قنفتي مئة متر أكسي ججرينيتي يعني حركات عربوتاتي ونن سرتي آسو هاتو كنياو جنس إنما والرفا جتو. Itti seeqii itti kolfi beeki bichaanii siyoon qanyise hin qanyisu jedheeti malee sii wayya jedhanii itti kolfa jallisii achumaan qanyisan irraanfachiisi. Yoo ishiinis na qanyifte anis ittiin qanyisaa maal abbaa ishii na qanyifti ihi ihi jettee gartee kan tartiibaan xammaddee qabdu taate achi si oofuu hin danda'u. Fuula keessa dalaalimee jedhiiniiti itti seeqii eeguu tokko sirraa garagaltii eeguu lammeessaatti amma saggaa diddeetumatti seeqxee egaa inuma sitti seeqxii garas gaffaatee itti dhiisti jechumaan arraabtan irraanfatamee kanaa jennaan yaa ukhuwa التجارب لا تفوتكم وإلى اللقاء mokkoraadha jaalalli teessan bifa kamiin akka gartee gammachuu keessa jiraachuu dandeessu ka afreeysoodha اظهر تعبك يزداد حبك ja'a ka shaneeysoo insha Allah ka afreeysootu boruu dheeraa ta'uu hin dhabu boruu ka afreeysootiif ka shaneeysoodha kan barannu taha insha Allah yoo rabbiin jedhee raate yoo dheeratu taate ka afreeysoo qofaa ka barannu taatii kanumaan وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.